Raadiyoo Gingilchaa haqaa adda baaftuu callaadhaa fi baakaa yaa madda ilmii odeeffannoo haqaa wallaalaa dukkanaa seeta nurraa saaqaa turii nuuf guddadhuu nuuf gahii bakkaa yoomiyyuu jiraadhu sin argiin hamtuun takkaa. Yoomiyyuu jiraadhu sin argiin hamtuun takkaa. Xaliila isaa ilmii kan barsiisu lammii kan dhageesse dhagahii kan hin dhagahin yaamii isin barsiisuudhaaf kan hin qabne mamii kottuu elmadhuu dhugii irraa fayyadamii balballi isaa banaa miilaan namaan dhaqaa. Adda baaftuu callaadhaa fi baakaa raadiyoo Gingilchaa haqaa adda baaftuu callaadhaa fi baakaa yaa madda ilmii odeeffannoo haqaa wallaalaaf dukkanaa siitu nurraa saaqaa turii nuuf guddadhuu nuuf gahii bakkaa yoomiyyuu jiraadhu sin argiin hamtuun takkaa yoomiyyuu jiraadhu sin argiin hamtuun takkaa. Utubaa barnootaa wartuu lafee duwidaa raadiyoo Gingilchaa haqaatii dhagayaa bakka hundaa burqaa barnootaa kuma kumaa maddaa qooda irraa foddaa xiqqaadhaa fi guddaa. Beekumsa oomishee isiniif keessa uudaa beekumsa oomishee isiniif keessa uudaa kottaa callaa furadhaa bikka jirtan hundaa bikka nyaatti hundaa isinirraa hooqaa gara odeeffannootiin qilleensarraa isin biraan dhaqaa adda baaftuu callaadhaa fi baakaa raadiyoo Gingilchaa haqaa adda baaftuu callaadhaa fi baakaa yaa madda ilmii odeeffannoo haqaa wallaalaa dukkanaa siitu nurraa saaqaa turii nuuf guddadhuu nuuf gahii bakkaa yoomiyyuu jiraadhu sin argin hamtuun takkaa yoomiyyuu jiraadhu sin argin hamtuun takkaa. Galaanni beekumsaa raadiyoo Gingilchaa haqaatii isin barsiisuudhaaf ka'ee jira kunooti. Hawwaniif manguddoo dargaggoof dubartii raadiyoo Gingilchaa haqaa ilmi isin biraan gahaa bakka isin jirtanitti. Kan nama barsiisee namarraa buqqisu quuqaa kan kabajaaf naamusa eeggate maqaa adda baaftuu callaadhaa fi baakaa adda baaftuu callaadhaa fi baakaa raadiyoo Gingilchaa haqaa. Adda baaftuu callaadhaa fi baakaa raadiyoo Gingilchaa haqaa adda baaftuu callaadhaa fi baakaa yaa madda ilmii odeeffannoo haqaa wallaalaa dukkanaa siitu nurraa saaqaa turii nuuf guddadhuu nuuf gahii bakkaa yoomiyyuu jiraadhu sin argin hamtuun takkaa yoomiyyuu jiraadhu sin argin hamtuun takkaa. Raadiyoo Gingilchaa haqaa adda baaftuu callaadhaa fi baakaa yaa madda ilmii odeeffannoo haqaa.